Yookaan nasrii fidan yookaan shahiidee ta'an. Uummanni Gazaa mallattoo cichoominaati. Waan si ajaa'ibu, haati takka. Mee fakkeenyaaf, lolli Gazaa umrii keenya dura eegale jennee yoo dubbannu taate, lola kana keessatti dirree waraanaa irratti haati akkamitti ilma dhaluuf hamilee godhatti jettee yoo of gaafatte, haadha takkatu deebii kana kenne addunyaa guutuudhaaf. Akkamitti hamilee godhatanii lola kana keessatti, waraana kana keessatti, osoo asiin boombii manni diigamu, osoo asiin ilmaan kuun asiin duutu, isiin asiin ilma dhalti? Maaliif jennaani, ilmaan shahiidee dhaluuf. Galee? Jannata keessattiin. Jannata keessatti shafa'aa ittiin argachuuf shahiidee dhaluu barbaadaa jetti. Galee, kaayyummaan isiin ilma dhaltuufu jiraatee, baratee, digirii qabatee, dalagaa godhatee, mana gaarii keessa jiraatee, isiillee mana gaarii ijaaree fi jiruu gaarii akka jiraachisu osoo hin ta'in, guddatee dhalatee bilisummaa biyya isaa fida yookaan shahiidee ta'a. إما النصر وإما الشهادة jedhaniimi, yookaan nasrii fidan yookaan shahiidee ta'an. Lamaanuma kanaaf kaayyoon haati ilma dhaltuuf Gazzaa keessatti yookaan nasrii fiduuf yookaan shahiidee ta'uuf.